Irreecha irree warra nagaa. Irree koo, irroo koo, irranaa koo, irra aanaa koo, ishoo baga geesse oluma ayyaana koo. Irree warra nagaa, irroo warra aagaa, dhuftee si arguufi nuun dhiyaagaa. Ganna tokko guutuu isa kaan geggeessitee tibba addaa taatee wayita bareedan atogguu dhuftu waan hunda galchitee miidhagdee yoo imaltu anis simachuuf qalbiin na burraaqxu galata waaqan jechuuf gammachuun makkalti keessa kiyya gammadoo kanaaf na dhiitatti argaa saba bal'aaf dafgahii jarjarti irroo koo irranaa koo ati yaa birreessaa ati yaa birraasaa maal faa jetteeti jara kaan geggeessita bonaa fi arfaasaa ganna dhoqoneessaa abroob doolleessaa caancoleen tortorsaa sooree haadha quubsaa achi asachi gori jettee irroon irra aantee seeruu immoo attee birroolee yaa birroon leelloon leellifamtee biraan ciqattee kunoo irroon dhuftee dargoon gadi yaatee durqarreenis shurrubdee lookoon saakomtee aadaan daraartee babbareeddee keelloo fakkaattee baalamirra ciiftee ashiita cirattee uumamaan urgooftee siddisa fakkaattee aadaan aduu taatee aadaaf aduun hin baddu kanaaf nurraan baate. Irree koo irranaa koo galaan gaafa arfaasaa inni tulluu baanee kan waa fayyisotti imaana dhaammanne irbuun galaalfanne kunoo abbaan tolaa hundaa ol caalaan gaarroon akkaan guddaa hunda guutee dhufee dacheen eebban biifee irroo koo irreechoo kun saaqan hangaasuu kan saaqaan hangaasuu kan okolee qabu kan dhibaayyuu baatu kan waa itti dhibaafatan kan immoo itti irreeffatan irroo koo irreechoo kan eebbi coqorsaa kan dibaan dalaasuu kan saaqan hangaasuu kan kennaan irfaasaa abbayyii jettamoo ejersaaf ittacha ulmaa hin deemnamoo bakkoo fi urgeecha allaaduun birkoosaa irroo koo irreecha irroo koo irreecha koo eeggataa fi galata koo anaan siin jedheera anaa dhufu jedheera fageenyumaa si simadheera ana beekta anis hin beeka wal biraa dhibnullee qorqalbiin wal nu eega waluu nu beeka ayyaana keenya gamanaa gamasii wal seeka galaasa koo galata koo caalaa dhagayyaa tolaa waaqo abbaa jaalalaa jara wal arguu fi gamanaaf gamasii fageenya irraas imalu wal ga'uuf asa deemu horteen meetoo aayyoo hidda aabboon xabboon ka waaqayyoo hundeenuuf aabboof aayyoo uumee harki waaqayyoo bakka kam jiraattanuu tokkummaa yaatanuu jaalalaan eebbistanuu maree hondeemtanuu gabbisayyoon qeexaltanuu hurgaafadhaa ofii wal jaaladha irroo malaafadhaa sabummaa orom uumaa duudhaa diroo ganamaa irree warra nagaa irree warra aagaa irreecha waa dhaqaa irreen aagaa dhagaa isin bikkayyuu waliif hima aaga ayyee horaa bulaa deebanaa lataa bosonaa falama gammada qananiin badhaadha biliso ta'a bilisaan buladha walaba ta'a walabummaan jiraadha
fulbaana 2023 feerillaa biyya Suwiidinitti barreeffamte ka barreesse Caalaa Hayiluuti. Kitaaba dhugeeffannoo Oromoo irreecha fi ayyaanota tibba birraa ayyaaneffaman kan jedhu keessaan isinii galaase. Horaa bulaa deemana fayyaa ta'a. Kuni Caalaadha.